godin wallagariya ana lalo asabitti warane motumma akmatini sani jadetti namnagalam fit mulchana ana suni ammo humniti naga namnagar kararati jesun qabdu jet komishini police oromia ammo shanet namnagar fitajeda debi warranam fitajeda ni ammo nargan nakor malkan werk obordo faytafa godno wallagalita ana lalo asabitti jirata ganda daletti wonjo tawdubatu filmi sani deme jedemu torbandarbe jechunis akalekops ethiopia eblek uturba barkuma lema fudalama akata tajif mi jedana kastif sani juru mata da ga gurbati wani jan kun bale din go duma tabati jollo gi duti a ku ta garba barta na wagga da shani kun ga mu jan kun go wa lalara barana ta kuti cin daga ya balu barana ma ita barana mu tuma ka ta kuti a ne wani ko cin daga ka ta kula ya kula intiri kam du fi sin ga fate un juro nan to kun ga ban na nan je are mu cin ko wa rin dai ci an to ko dan da ba kun ko mu cin ko wa wa ngor wa dalin ta ga sai ta ra walla ko dia ga ta ra ma nan go godina walla galita ana lalo asabi ganda batro chukur satti kalis mangudo ga ja ta ma to ko nage motumman ajje famanijeda dergaggon ani online sanity jedu fi yado nagenya rankanke makako ini mujechun radio sagale america tudbete tok yaba sagal adet kumala mafi problema jechu kalesa jechu yarde kun igenamu mara ganama kali sani rukutamani obbo gurmu tuli jedamu nabe ga musama online sanity ani waranni motumma rufani nanno samba sai tukani yarde kun wanna mari bu kanandrati jaarsa nama guddaadha jaarsa baay'ee kabajamo baay'ee jaarsa nuun jaallannu nunillee jaarsa nu guddisaniidha isaanii itti gaafatamoo gumii abbatii gadaa kan gaddasanaallee turanii amma immoo gara hoggansa gandaatti dhufaniillee hojjechuudhaaf turanii gidduu kanaani jechuudha waraanni mootummaa jaarsa kana gaa isaan addisanii amma immoo isintu shanee jedhanii magaatti moggaasanii shiftaattiin jedhu waraanaa dabilsummaa oromootiin jechuudha inni hariiroo cimtuu qabdu jedhanii kanaan dura dorsaa turanii ragaa maaltu jira waraanni mootummaa maanguddoo kana ajjeesuusaatiif waraanni mootummaa jaarsa kana yeroo isaan dhufanii safara keessaa fuudhanii achi ba'anii namni qabatamaatti ijaan arge jira ajjecha gama naga eegsistoota mootummaan raawwatame jedhamee komii maatiif hawaasa keessaa ka'e irratti bulchaan aanaa laaluu assaabii obbo Gammachiis Dabalaa deebii qabu namni rakkoon bakka darratti dubbota baata sakau ni danda'a amma yoo naatti jedhu namni kika humna nageenyaa mootummaa ta'e nama nagaa karaa bakka jeesu hin qabnu lubbuun akka tasaa ba'e yoo jira amma lubbuun akka tasaa ba'uu danda'a sun immoo humna nageenyaa fi hooggansa irratti shaneen tarkaanfii fudhachuudhaaf yaadii ni godheenidha eessatti wanti kun kan ta'e tarkaanfii sanaan kan isin to'attan jira danda'a orgaadhaa lachi irrattidha to'atamu jechuudha humni keenya hordofaa jira mucaan kun garuu daa'imoo la deemaadhaa jedhu jiraattonni sirriidha mucaan kun mucaa qabu miti humna mootummaati miti garuu kan inni rukutame jechuudha eenyu kan rukute humna seeraan ala hidhatee jiru humna abaa'u shaneetii rukutame isaaf ragaa qabdu isaaf maaliif namoota kana to'achuu hin dandeenye isin erga akkas ta'e hordofaa jira jechuudha humni mootummaadha biyya kana keessatti humni hidhataan lama jiraachuu hin danda'u jechuudha humni mootummaa wajjiniin walitti ta'ee karaa seera qabeessaan mootummaadhaan walii gartee humni eegalee jiru jira garuu kanaan ala cabsee socho'aa jiru humna mootummaatiin tarkaanfii fudhatamaa jechuudha gaaffii tokkoon qabu kuni tarkaanfii fudhachuun immoo itti fufaa jechuudha ammas akka karaa nagaadhaan dubbiin hiikamu siyaasa biyya kana keessatti gaggeessuu barbaada yoo ta'e karaa tokko qofaan sagantaa isaafi dambii jabee sifatee akkanii dorgomuudhaan qurxummaa dheeraa jechuudha kun nambaa sadeetu meeshaadhaan inni biyya kana bulcha jedhee waan amanee jiru ammallee harki mootummaa bal'aadha jechuudha humna akkasii dhufuu barbaadnaan mootummaan qophaa'ee kan isa eegaa jiru ta'uu isaati kan nuun ibsuu barbaadna amma mootummaan qophaa'ee eegaa jira jedhama gama tokkooni gama biraatiin immoo tarkaanfii fudhannaa jettu wantootni kun lamaa waliin faanleessanii waliin faanleessu humna nagaadhaan meeshaa hiikatee dhufusmachuudhaaf qophaadha mootummaan garuu fatti biyya kanaa meeshaa dheeruuf meeshaan jira jechuudha kanumadha gabaabaatti aanaa laaluu assaabii qofaatti osoo hin taane aanaa bahojii cokorsaattis torban darbe obbolaan lama walfaana ajjeefamu hawaasa keessaa dhaga'amaa ture ganjeettillee akkasuma dargaggoo yohaannis xurunaa jedhamu hidhattoota mootummaan ajjeefame jechuun maatiin komataa turan komiin dhiyaatu kun hangam dhugaadha jennee hangoota aanaalee kanneenii irraa mirkaneeffachuuf yaaliin goone hin milkoofne komishinarri komishinii poolisii naannoo oromiyaa Araarsaa Mardaasaa komii ajjeechaa oromiyaa iddoo garaagaraa ka'u kanarratti raadiyoo sagalee ameerikaaf deebii kennanii jiru seeraa waan qabunatti fakkaatu tokkoffaa namoonni du'aa kan jiru kan ajjeesu waraana shaneeti shaneedha of hin jedhee shiftaa daggala jiru daandii irrattis namoota charchiidhaa galus namoota akkasii akka du'aa jiranii fi humni nageenya humna kana of qabaa akka jiru odeeffannoo qabna hordofaniitis namoota kana qabanii seeratti dhiyeessuudhaaf sochiin godhamaati kan jiru jechuudha
kana ala ando humna nagirne kizneti humta naga jisita warra kana batu wae tarkafe futatame wae karafi rakifidu amale njiro kumi yao tifano da soba nina majisani humna nagirnya okine mo polisi tu tarkafe futate roto kutoko lontu biyati futate edani yodo nagirkisu kumi soba kami nagirnya tugukura nama nagara tarkafe bakati furati kawa ito wanisini amma kasin alati bakabrati stari gawasana kasi gaggabeerate maali furmaatni isaa komishinar qaama hidhatee jiru kanaa wajji wal qabate mootummaan kanaan dura kanaan nagaa yoo jiraate waan kana furuudhaaf akka yaada qabu ibsaa ture jira. Ergasii garuu deebi'amee wanti jedhame hin jiru. Gama mootummaatiin kallattiin nagaa jedhame sun eessa ga'e? Ammas mootummaan ikkoo karaa nagaatiin kallatti karaa nagaatiin biyyatti galee jiraachuu danda'a. Inni kun yoomiyyuu cufaa miti dheebsinni kun. Aninni karaa kanaan hin deemne immoo mootummaa kan jedhamu yoo olaantummaa seeraa kabachiisudha. Olaantummaa seeraa ni kabachiisna. Kana booda shiftaan durtu uummata saamee uummata ajjiise. Olaantummaan seeraa biyya hin jirre keessa jiraachuun hin danda'amu. Mirga uummataa ni kabachiisna. Olaantummaan seeraa yeroo kabajamu eeggannoon lammiilee nagaatiif yookaan lammiilee hidhanneef godhamu hangami? Waraana keessa seenaa uummanni nageenya waraana keessa seenaa lola keessa seenaa boombii darbata uummanni nageenya boombiitti irratti darbatama malee uummanni nageenya kana wajjin maaltu walitti dhufa. Kanaaf dhimmoonni olaantummaa seeraa cimee itti fufa. Wanni babal'atee rakkoo uumames immoo hin jiru. Tarii waan yeroo hunda deddeebi'ee namni kanatti iyyuu lafti hundumtuu waraana fakkaatee sirriitti dhaga'amuu danda'ama. Warri immoo warra waan akkasiitiin qarooman iyyuu kanaaf yeroo kennuun iddoo kennuun hin barbaachisu. Olaantummaa seeraa hin kabajama. Amma lixa Oromiyaatti haala gaariidha. Qotee bulaan qotachuu jalqabeera. Hojjetachuu jalqabeera. Ammas darbee immoo warri baqatanii qotee bulaa bakka inni qonna isaatti bobba'utti saaman ammallee qotee bulaa lubbuu isaa dabarsuudha deeman kan jiran ta'uu isaanii beekamaadha. Kanammoo itti fufee naannoon nageenya naannoo mirkaneessaa jechuudha. Kun cina itti fufa. Gaaffiif deebii koomishinar Araarsaa Bardaasaa wajjin taasifne guutummaa isaa burqabannee kan dhiyaannu ta'a. Komii riphee loltoota irratti dhiyaatu kan ilaalchisee akka deebii nuuf kennaniif yaaliin ajajoota waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa bilbilaan argachuuf goone ammaaf milkoofne yeroo deebii argannutti qabannee dhiyaachuudhaaf yaalii goona. Namoota nagaa irratti ajjechaa raawwachuuf dhabuu isaanii ilaalchisee dubbiimaan waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa Gumaa Baasee Eebbisaa kanaan dura gaaffiif deebii raadiyoo sagalee Ameerikaa wajjin taasisaniin mootummaan namoota nagaa ajjeesuun waraana bilisummaa Oromootu kan raawwate jechuun nutti haqataa jechuun deebisanii turan. Jiraattota bakkeewwan ajjechaan itti adeemsifame jedhame keessaa komiin gama mootummaan ka'u hangam dhugaadha jechuun mirkaneeffachuuf yaallee jirra. Waan furmaata jedhanis ibsanii jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo akkamitti Oromoo irraa dhalatee Oromoo ajjeese? Eenyuudhaaf immoo qabsaa'aa jira? Biyya tokko keessatti waraanni lama jiraachuun dhugumatti iyyuu danqaadha. Biyyi tokko wal waraanti taanaan biyya sana keessatti nagaan bu'uu hin danda'u. Diimokiraasiin jiraachuu hin danda'u. Misoomni illee gaggeeffamuu hin danda'u. Waraanni bilisummaa Oromoo utuu wanti inni itti cichee gaafataa jiru deebi'ee waraanni bilisummaa Oromoo suusii bosona kee taa'uuf illee hin qabu jechaadha. Akka yaada furmaataatti wanti inni hin ta'a jedhee yaadu gama mootummaanis gama waraana bilisummaa Oromootiinis qaamni walabaa tokko hundeeffamee jara kanallee walitti fidee araara buuse utuu jara kana lamaan walitti fidee gaariidha. Marii Jootaan dura hayyoota siyaasaa yuunivarsiitii Oromiyaa keessa jiran garaagaraa waliin gooneen rakkoon mootummaaf riphee loltoota jidduu jiru kun akka furamuuf qaamni lamaan walitti dhukaasuu dhaabu haala ittiin mari'atan mijeessanii mari'achuu fi fedhii siyaasaa qofa osoo hin taane fedhii fi nagaa uummataa giddu galeeffatanii hojjechuun rakkoo isaanii furachuu qabu jedhanii turan. Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa. Yeah.